Sheekh abaluu abaluu jaarsaatu narra fuudhe akka narraa maraatu naaf godhuun sirraa fadhe. Duraan akkana taata mataan ol hidhame jallaabiyaa faxaa. Hin barattanii? Awoon barattanii? Mee harka baasaa. Hin barattanii? Tooydan barattanii? Ni barattaniimi? Wal hin sobnu gaa? Baallama? Harka gad deebisa gariin. الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه إلى الأبد الذين جاهدوا مع أحمد البدر والأهد فئة كثيرة بأقل العدد وعلى كل سالك إلى طريق الأجود وبعد. قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة وتحية أهل الدنيا في الدنيا، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadhabdanii jirtaniin beeka. Anis booda naansani dhaddacharra booda himachumaaf hin ta'a waan akka booda na godhaniif. Isinis gaa aduu keessa jirtan. Akkasiimi biyyaanii oowwitiimi amma rabbi duumeysa fide kaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Obboleeyyan keenya, obboleettii tiyya, abbaa keenya, haadha teenya, hundi keessanuu akkanatti isin arguudhaaf hedduu takkaan gammada. Warra akkanumatti tawhiida irratti dawaamu rabbi isin haa godhu. Dhiiroo karamiin garagala gamana moo gamana moo gamana? Gamana? Warra dhiiraa kana waan isaan fidan hin garre beekadhu. Isinumaa ol ka'ee asii waa baase gamanumaan garagala. Akkasitti obboleeyyan keenya haasawaa dhume beekadhu. Gorsiniis dhume. Nashiidaanis na dura jaamte. Waa'ee barumsaas isinitti himan. Namni Sheekh Bakrii Ibraahim, Sheekh Abdurrahmaan keenyaa fi Sheekh Abdunaasir faan dura ol ka'an gama gorsaatiin wanni takka namaan hambisan jechuu jarri. Beekaa yoo si dura ol ka'e dubbii si duraa fixe jaan. Gorsaa waan hinan silaa takka takkaan beekaa takkittii sammuu keessa qabadhe san ol ka'anii na duraa fixan. Lamada nashiidaan naafe jeetiin xiqqoo ibsa barsiise Sheekh Ibraahimii fi Sheekh Taajoo ol kaasan. Wanni takka natti nafne jechuun. Akkasi. Sheekh Ibraahim keenya fixee jira waan hafne. Eegas Banuu Tamiim gara isaa dhufte, gosa Abbaa Bakriitii nama irra hayaafte. Yooniif Abbaa Bakrii waa takka mudate, Utbaaf nu Rabii'aan ijjeefanna jette. Hin dhageenye? Hin beeytani? Dhageenya jaakaa akkana laa. Akkasii gama sagantaa tiyyaa yoon dabru, arraan tana mee waa hunda dura alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Afaan guuttadhaa jaa, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yoonii fi na galatoonfattan niimaan isinii godhe irratti la aziidannakum isiniifin idaa jaa rabbiin. Arraan tana alhamdulillaahi ummanni keenya akkana toohida baratee hawwan keenya duraan kakara biraa jiran amata 10 dura isa jirra mee ilaalaa. Arraan tana alhamdulillaahi toohida nuu baratanii helleen isaanilleen toohida deebiteen baana niin kijibe. Gaafii hundeen sadeen barachuun siidha. Mee na hojii jaa deebii gabrichi rabbi isaa beekuudha, diinsa dha nabiyyi isaa beekuudha, ammaas hundeen sadeen akkaan birraa hubachuudha akkaan birraa. Allahu akbar, Allahu akbar. Isin warri dhiiraa numa laalaaga gartaniimi garaagarummaa teessan argaa. Hawwan keenya kaarraa afaan isaanii toohida toohida ta'e kuni duraan gama sheekaa diraa deemanii waan hin taaneen dhawachaa turan. Akkasii miti? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sheekha baluu abaluu jaarsaatu narra fuudhe akka narra maraatu naaf godhuun sirraa fadhe. Gaafni jaan dabre kaa. Sheekha baluu abaluu. Jaarsaatu narra fuudhe akka narraa maraatu naaf godhuun sirraa fadhe. Duraan akkana jechaa turanii beekadhu. Inninis akkam jaan? Tun rakkoo takkan qabdu ziyaaraa nuuf hinnaani ganaa si maleen arguu deem gali naa gayaanii jaan. Ziyaaraa dhagaa isiinis ziyaaraa itti himatti. Sheekh abaluu abaluu tee ziyaaraan gaala waan ati naa taatu arraan laalaa jechaa galti. Beekadhu shamarran keenya kanaa miti. Arraan tana tooyida nuu dhaalanii jiran ijaan gartaniimi. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Baga Rabbi ganda san keessaa Rabbi isin baraare. Ganaa itti ni deebitani. Sheekhaan naa beekaa itti ni deebitani. Sheekhaan naa dirmataa itti ni deebitani. Aamannaa billaah. Jaame. Aamannaa billaah. Kafarnaa bixxaaguut. Aamannaa billaah. Kafarnaa bixxaaguut. Rabbitti amannee waan Rabbii gadi kafarre jechuudha. Irraa ni deebinaa jecha kana. Toohiida jechuun kana jechuudha. Sheekhaa akkasiitiinoo warra akkasin malaan hawaasa irraa waa nyaachuu barbaadu kam jennaan? Sheekh abaluu abaluu keeysan hadraa watari rabbumaa sii godhe qottuu baqari an sinimu waan garte irraa faxarii jaan duratti. Sheekh abaluu abaluu keeysan hadraa watari rabbumaa sii godhe qottuu baqari an sinimu waan garte irraa faxarii jeen jee sheetichi. Arraan tan akkisan hin jiru dhugaa walitti himna jechuutti ni dhiifna. Isin gaa tooyda qabattan barachutti illee jirtan. Mee jarri kunoo isa jiran. Aboo isa jirtan isin. Dhiiroo isiniin saffaramu, isiniin mizaanamu, isiniin mitiramu isa jirtan. As keessattiif laala. Isin wallee warra ammallee Sheekh abaluu abaluu akkuma gaafa duri Saabunni kee namarraa baasa ture. Akkana jirta walle. Diin rabbii baradhaa isin warri dhiiraa jechuudha. Sheekan keenyalleen akkuma shamarran irratti xiyyeeffatanii nu barsiiftan dargaggoota keenya kana asirra nu xiyyeeffadhaa nu barsiisaa hin barattanii? Awoon barattanii? Mee harka baasaa. Hin barattanii? Tooydan barattanii? Ni barattaniimi? Wal hin sobnu gaa? Baallama? Harka gad deebisa gariin. Rabbi irratti isin haa gargaaru. Waan jettan kana warra hojiin fidu Rabbi isin haa godhu. Ni deebina beekadhu kanatti nafnu. Eessarra geenii baallama sana akkam godhanii waan jirutti deebina. Akkasitti Rabbi isin haa milkeessu. Du'aa'ii malee wanni hundi dhumte Rabbi isin haa milkeessu. Hawwan ganda kanaatiis warra asirratti reefuu ol ka'ee waa je'e san irraa fakkeenya ilaalladha. Gaafa barattanii isinis tooyita gabbuustan akkanumatti isinii dhufna jechuudha. Hin taane? Hin taane? Akkana wal beekna duraanuu. Biyyee biyya tiyya bilisoomte ati dibbee sirrattumuun tan warra garaati Kismi daaliif farshoo hojjechuun sirratti wadaaddoo fi zaariin iznii khaaliqaatiin tun ta durii ganaa hin deebitu sitti shirkiin sirraa kutte turi nagayatti ulamaa jabeeysi. Nuuf dhaltuu anbiyaa adawwii diin islaam. Adawwii diin islaam. Adawwii diin islaam. Ummanni muslimaa kan bahaa fi dhihaa ka'aa marti fadhaa. Madda ilmii majlihii. Madda ilmii majlihii. Adawwii diin islaam yoo as garannaha. Adawwii diin islaam. Adawwii diin islaam. Allahu ya Allah mootii zalaalama. Mee hirriibaa kaasii hawaasa musliima hirriibni nuuf gayaa dammaqaa yaa jamma yoo kan gaafii rabbi deebisan ma'lumaa. Qubani qabdanii? Yoo kan gaafii rabbi yoo kan gaafii rabbi akkana kaa wadaajni yoo dubbii ol jalaa qabe tolaa bara. Eenu jalaa qabaa jechuuf hin baana. Akkasitti hirribaa Rabbi nu haa dammeessu. Yaa Rabbi aamiin. As geenye lubbuudhaan yaa abboleeyyan dhibdeedhaan malee caafiyaan bagaa wal agarree nagayaan daaddisee na fide Rabbiin kiyya hamtuu narraa qabee halkan guyyaa kanna iyyaafatta almaan biyyaa Homaa hin yaadinaa an nagayaa fayyaa. Keeysaahuu keeysaahuu warri ilmiif baatan biyyaa. Yaa Rabbi naaf guutiif hunda isaaniif niyyaa. Dhugaan naaf adooddan edaa obbolummaan tanaa. Nurraa guutimee carraa salphinaa. Allahu akbariinis hin jirtu. Nurraa guutimee carraa salphinaa. Akkasitti dhaamsiniin isinii dhaamu kanuma reefuu sani warri dhiiraatis kan dubartootaatis barnoonni umriidhaan hin daangeeffamu. Garuu ammoo ganamaan ilmi bobbaa keessaa warri mataan gurraachaa kuni diin rabbi nu bobbaa dargaggeessi keenya beekaan isin keessa jira. Nuti har'a gubbarraa wanni gad dhufneef waan haaree himuudhaafii miti. Obbolummaan nu jiddu jira. Irra wal jajjabeessina jechuuf dhufne malee waan sheekkan keessan hin himin ta haaree ta'e nu takkallee hin qabnu. Akkasitti jabaadhaa nu baradhaa hin taane. ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب واني دبرتن ديبتو amanni har'a irra kute hin deebi'u. Guyyaan har'a dabarsine kun hin deebi'u. Waan isaatii kute, waan isaatii wajji kute. Ka dhufus waan isaatii wajji dhufa jechuudha. Kanaaf yeroo teenyatti haa fayyadamnu. Yoo yeroo tee sochii gootee firraan ajjeesin yeroon cal jetteetuma si jeefti jedhan. Yeroon cal jetteetuma teessi. Garuu immoo si jeesu jirti. Warra yeroo fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Mee aamiin jaa. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ee dubartoota keenyaas warra yeroo fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Garii shamarranii fakkaattu waa lama yoomi laata guyyaa nu jijjiiranii laaltu jallaabiyaa leenuma uffata garuu immoo qalama fuularraa addaata garuu immoo qalama fuularraa addaata mataan ol hidhame jallaabiyaa fata kunoo nyaaraq fuulaa qallisee haddata maali islaaminaa maqaa balleessuuni yoomi laata guyyaa nu jijjiiranii isin hin baanu beekadha isin hin baanu beekadha warra biraa tokko hin baana. Naannoo garii keessa dubraaf dardarrini mana barumsaatti yeroo baratanii bar isaan lachuutu kursiirra wajjiini dhiiroo barachuu moo maali kaayyoon isaanii duniyaattis bara laabudda kufuuni milkii ganda lamaa mee wal hin dhorkini. Yoomi laata guyyaa nu jijjiiranii. Mana barumsaa keessa jirraami? Ee warri bisidii moo duraanuu gaa barachuu tokkoffaadha. Mana barumsaa kanallee mana babbareedaa mana barumsaa ka akkanaa kana biyyoonni hedduun hin qaban ka akkana. Warri irraa fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Garuu immoo obboleettii teetii jaanii akka kursiirra si biran geenye. Obbolummaa halaaluma qabna akkasiimi? Obboleettii teetii wajji dhalattee maa dheeysitaan laal akkan hundee hin een baana. E warra irraa fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi aamee. Akkasitti ulee fi dubbiin gabaabduu bareede jedhanii. Lakkaahuuf rakkisa nu yoo heddummina beeytotiis ni qabna hin qabnu rakkina yoom dhugaan hojjanna diiniif waa mul'ifna. Maaltu nu saakhaale cal jannee tatteenya hawaasa muslima sayoom waa barsiifna hirriiba kanarra sayoomi dammeyna isin naaf deebisa gaafii tantoo tana asittiin xumuraa nagayaan naaf tura dogon asittiin xumuraa nagayaan naaf tura dogongora gartan dhiifama hadaraay.